Deemne kunilleen yahamu abbaan keenya Aadam yoo uumamu ta'ala khalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayyaamin thumma istawaa hin danda'u. Rabbiin ni danda'a. Rabbiin alaa kulli shay'in qadiir ta'e jeetuma taasisaa jechuudha. Qoshaasha irraa eeynee waan dalaguu qabnu yoo daleyne Rabbii keenya biraa ajrii argannaa jechuudha. An yakhaafu wa'iid. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, warri jaalala Rabbii barbaadaan mana kana dhuftan, warra jaalala Rabbii keessanii barbaadaaf qulqulleeffattanii tolfattanii guyyaa gaarii keessatti ajaja Rabbii gaarii godhuudhaaf gara mana gaarii kan dhuftan, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يهيكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تشرون. Obboleeyyan kiyya، Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa na awwaadhaa jaa, ergamaa kiyyaafillee awwaadhaa jaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa isin yaaman ergamaan kiyya wakadhaalika hoggaan isin yaame na awwaadhaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Obboleeyyan kiyya, guyyaa Juma'aa guyyaan kun wal dhabaa, darajaanillee wal dhabaa. Akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, sallu alaa nabiyyikum, eegaa salawaani nabii niin dadhabeen taatu, mugaatiin na jiraa fi qaaxiraan bulees waan taatu, hoggaa nabiin dubbatame afaan maxxansanii taa'u osoo hin ta'in afaan sossoosaniiti akkasitti gartee waan jedhan jechuudha. Kanaafuu sallu alaa nabiyyikum. Egaa dalagaa dhufne asiisi dukaana kee yogguu dhoyitee hin teessu, waan tirfii sii fidaa dhukkeellee irraa dhoytu, hoggaa bakka dalagaa dheeyitee numa sossoote jechuudha. Kanaaf bakki dhufne tunillee bakka dalagaa aakhiraati. Hubaa fi qushaasha irraa eeynee waan dalaguu qabnu yoo daleyne Rabbii keenya biraa ajrii argannaa jechuudha. Awwalan wanni gartee ajrii Rabbi irraa argannoon dalagaan ta'e dalagaa hojii nabii keenyaatti wajjin wal waafaquudha. Ikhlaasa qabaachuudha eega Rabbitti amantee. Guyyaan Rabbiin uume kun akkuma wal dhabu, guyyaa Juma'aa guyyaa keessatti guyyaan kun nabii keenya eegee ergame yoomal Juma'aa jedhamee yaamame malee dur akka maqaa biraa qabu beeka. Dur akka maqaa biraa qabu beeka. Eega nabiin keenya ergame alayhi salaatu wassalaam guyyaa Juma'aa jedhamee yaamame. Maaliif jennaan isa keessatti ilmi namaa akkana wali qabame jechuudha. Guyyaa Sabti amma namni akkana zuhurii salaatuudhaan wal dhufu ni jira. Sabti amma boru kana waliin dhuftani. Haani bileesoo waytuma hiqaaman kooddaa qabatee fiiga. Namni qulqulleeffatee shawaaqa fudhatee haxiira godhatee guyyaa Juma'aa kana guyyaa kaan akkanatti hin dhufu jechuudha. Li'annahu nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa kana keessatti wanni dalagamu jechuudha, guyyaa Juma'aa kana keessatti takka takkatti adda nuu baasee asii fi bakka biraa dhaqxu wal hin dhabu jechuudha. Ameerikaa dhaqxus rakaanni Juma'aa afur moo lama? Warra dhaqeen baana gaayee waan dhayne abbaleessu. Wayi afuri rakaanni Juma'aa kun. Khutbaa caqastaniituma rakaan lama salaattanii haloo jettan malee afur salaattanii Ameerika jirreettanii rakaanni Juma'aa wayi afur ta'a. Hin ta'u jechuudha. Dubbiin dhugaa waliif galti. Dubbiin dhugaa faallaan qabdu har tokko deemti jechuudha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha keessatti Abaa Hurayraan ka odeessee, أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيده فقال: يا أبا هريرة، إن الله خلق التربة يوم السبت. يا أبا هريرة، ربي غرتي بيتنا guyyaa Sabtii uumee naan jeeje. Lafa marra teessan tana. Guyyaa santii uumamuu naa katabe. Rabbiin inna Allaha khalaqa turba yawma sabti. Rabbiin gartee biyyee tana guyyaa sabtii uumee naan jeeje. Wakazaalika akkasumatti guyyaa aladaa gaara uumee naan jeeje. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma booda isiniin gaafachuu ta'a daqiiqama 15 qaba. Ichi booda na caqasuu malee dubbattu atiisi. Gara khutbaat deebina. Teessee na eeguu malee akka waan gartee shimbirroo mataa keetti teessuu osoo hin muuyne osoo gartee halawuu hin jallee qalbiin hin jenne naamusaan na jala teessee yoo na caqaste malee maati suurii. Waalaikum salaam. Akkasii gartee gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa milkeesse Rabbi si haa taasisu duuba. Warra Rabbiin nagee godhellee Rabbi si haa godhu. Mee amiin jaa. Mana keetillee Rabbi nagee si haa godhu. Ala keetillee Rabbi nagee si haa godhu. Miskiinummaa irraa illee Rabbi nagee si haa godhu. Nu dila kana keessaafuu masgiida tijaarataraa kana maqaallee warra tolchee yaamu Rabbi si haa godhu masgiida kana. Mee tanallee hoggaa du'aa'ii godhullee warra amiin jiru Rabbi si haa godhu. Hoggaa du'aa'ii godhullee warra amiin jiru Rabbi si haa godhu. Masgiida kanallee warra tolchee maqaa yaamu Rabbi si haa godhu. Tijaaratara jettanii hin gisee feetanii. Masgiida tijaarataraa kana keessummaan illee keessa galtee musaafirri karaa deemullee ni qajeelamaa beeka. Musaafira karaa deemu hedduu jira kayoo aammin si keessa taa'ee jee karaa isaa qeebalamtu jechuudha. Hedduu masgiidni kun musaafira heddummaata. Nama karaa deemu heddummaata. Haasii gana amma salaatee ciroo makiinaa koruu oolu ju'uun dhabu mos keessa. Finfinneen makiinaa kora kajuun dhabu musaafirummaa keessa jechuudha arrumaan tan. Kanaafuu wanni masgiida kana ja'an tabiraallee kanuma ta'a. Ta masgiida kana ja'an irra taati beeka. Yoo isinummaa fillaa hubaattan. Akkasitti duuba hadiisa kana fixeetiin gama gartee waan itti aanuu yaanaa. Guyyaa aladaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaara uumuu nabiin keenya hime alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa isiniinaa mukaa akkasuma dhagaan guyyaa isiniinaa uumamuu ka gaaraa hime kanatti mana hunda samii keessa oofu kun guyyaa kam uumame? Guyyaa isiniinaati gaa warri riwaayaa jala deemuu feetan. Jala deemtan hadiisni kaabaa Hureeraati san likkitti adda baafattan. Habba takka da'iifa godhuu hin dandeessan gaa sheekottiin teenyaas warri gartee darsa jala guuratan yoo jiraatan. Akkasitti وخلق المكروه يوم الثلاثاء وخلق المكروه يوم الثلاثاء waan jibbamtuu guyyaa salaasaati uumee naan jeeji. Miskiinummaallee guyyaa salaasaa uumamtee kanuma qabadhu. Miskiinummaa irra guyyaa gartee irra takkitti matanaa yoo bartanii asii galtan hin daleyne. Miskiinummaa guyyaa isiin uumamte bartanii yoo asii galtan jaran hin daleyne. وخلق المكروه يوم الثلاثاء wanni jibbamtuun hundinuu guyyaa salaasaa uumamtee naan jeeji. Wanni jibbamtuu wanni ati jibbitus ta wanni afaan hin beekne jibbitus hundisiitu guyyaa salaasaa uumamtee. Wanni jibbamtuun hundi jechuudha. Wanni miskiinummaa jibbamtuun jirti. Hin jirtu gaa wanni isin jibbitan beeltillee guyyaa salaasaa uumamtee itti oofadhu gaa kanaaf baaqi. Hantuutumaa kan tokko oofa deema. Itti aansee maasha Allah وخلق النور يوم الأربعاء. Wanni gartee nuura ja'amaa hundinuu guyyaa arbaa uumamtee jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Wanni gartee nuura ja'amaa nuurri guyyaa kam uumame? Wanni ifaa tunillee abbaa kiyya dilli ifaa hamma gosallee adda wallaaltan kun hundi haga diimbaanan sanillee. Wanni nuura ja'amaa hundinuu ati insha Allah guyyaa arbaa uumamte jee. وخلق الدواب يوم الخميس. Wanni gartee daabba jechuun كل ما يدب على وجه الأرض الدابة. Wannummaan duuda dachii tana irra deemu hundinuu daabbaa jaamtee tagartee afaan beektu ta afaan hin beeknes daabbaa korbeessii amma gartee gartanii harkisuu ta'e sanis guyyaa kamisaa uumame beeke abbaa kiyya waan guyyaa isiin uumamte beekteetuma akkasin nyaatta malee kana nyaachuun hin ta'u malee. Re'ee guyyaa kam uumamtee guyyaa kamisaati. Gaalli ati nyaattuu fi waraabessi gartee baleessoo halkan malee guyyaan deemne kunilleen guyyaa kam uumame. Kamisa uumame gurbaa qeerrensilleen guyyaa kamisaa uumame hatta jeetalloolleen guyyaa kamisaa uumamte jirrin qolleen. Amma dubbii si galtee wanni hundi uumamte amma ilaa kamisatti uumamte miree dilli lafti uumamtunis maal feeti nama feeti kaa. Korbeessii uumame kun abbaa kiyya namaatti haajamaami biyyeetti uumamtan oo namaatti haajamu ookan abbaan keenya aadam yoo uumame guyyaa jumaa uumame jechuudha. Abbaan keenya ni uumame Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni uume guyyaa jumaa ilaa aakhiri sa'aatiin min al-layl hanga gartee halkanirraa illee cinaa tokko. Maaliif Rabbi subhaanahu wa ta'ala khalaqa as-samaawaati wal ardi fi sittati ayyaamin thumma istawaa ala al-arsh. Maaliif jennaan guyyaa jaha keessatti Rabbiin uume tokkotti uumuu hin danda'u Rabbiin ni danda'a Rabbiin alaa kulli shay'in qadiir ta'e jeetuma taayisaa jechuudha. Maaliif uumame si kanaa jarjaraadha. Wanni hunda uumamaan taaneetta hin jettu kas. Warri harar kun hin jiru karaa ganda keenya sanatti awwadaa hin dhufeeni. Jarjarra karaa olii sanitti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala wanni hundinuu suuta suutaan taatii ilma namaa barsiisoo dachii guyyaa jaatti uume jechuudha. Wanni hundinuu suuta suutaan taatii jechuun ilma namaa barsiisuu jarjarrin ta'uu ilal insaana khuliqa halu'a khuliqa ni uume ilmi namaa kun bolola haala ta'een uumame. Idaa massahu sharru maal jee jazu'a hoggaa gartee wallisti maan takka duniyaa tana keetii isa xuuxe hee inni asiin gaggaragalee isaa tuban. Qilbaa jijjiiree ilaalaa asiin amma akka shilaattanii qilbummaa jijjiiree asiin karaa jijjiigaa kana gaggaragalee isaa tuban jechuudha. Hoggaa rakkoon xiqqoon takka isa dhufte amma faa keessaa fuun namni waa bare jee Rabbi akkuma hiriyyaa isaatti itti haa ta'u waa xiqqoo malee maxaraa fuudhee irra kaa'uu fedha araddaa dhaqee maxaraa fuudhee irra kaa'uu fedha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ammoo gaafachuu malee hin gaafatamu. Fa'aalun limaa yuriid waan fedhe dalaga Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin waan fedhe dalaga gaafatuu malee hin gaafatamu. Walaa yakaafu uqbaaha seeraa deebi'ee mana murtii deebi'ee na gaafataan sodaatu Rabbiin. Ni sodaata. Sansumaa sodaata abbaa keenya. ولا يخاف فدمدم عليهم بذنبهم فسواها ولا يخاف كيشت متى إني باقية من مرتي ديبي نقابل سوزاتو يبا تنا إبارة نارسي غاية بدوا أكثر ربي سبحانه وتعالى أبليكي يغيا واللبا غيا كيستي والا مدي كنو غيا غيا كيستي والا مدي كنو تريد لي تي في xurii qaamaallee guyyaa keessatti kan nu beekamu guyyaa xurii diliitii fi xurii qaamaa guyyaa keessatti kan xurii dilii nabii keenya alayhi salaatu wassalaam xurii dilii akkamii keessatti dhiqate jennaan nabiin alayhi salaatu wassalaam namni guyyaa jumaa kana dhiqatee hurgeeffatee hadiisni biraa namni dhiqatee dhiqachiisallee numa jaati dhiqatanii dhiqachiisuu beektan garii namaa duruu beeke laal mataloodha dhiqatanii dhiqachiisuu beektan inni beektan kaatu wanti fasarii beeku akkasii namni guyyaa jumaa kana dhiqatee urgeeffatee shawaakallee maashaallah shawaakkatee gara masgiidaa dhufee waan isaa laafe tahiyyaa masgiidaa salaatee waa torba hadiisa keessaa qabu dhageeffadhu tahiyyaa masgiidaa salaatee eegana imaama dhiyaatee haqeekuu namaa addan qabu nabii keenya alayhi salaatu wassalaam tokkoon keessan nama kaaftanii taa'inaa jee hoggaa kana saabtichi gaafate. Guyyaa jumaa qofa moo dubbiin tuyyaa ergamaa rabbii gizuma hunda jennaan jumaa fi jumaa malees nama kaaftanii taa'inaa jee. Gariin namaa kanuma nama kaasu fudhuu jira ogummaa taa'u. Gariin namaa oguu shirin gajjee kan nama kaasu malee isaan taa'anii jira baaqi. Akkasitti rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi nu haa tiisu. Kan nama kaasu malee isaan taa'anii jira. Yoo gartee duraa wanna jechuu baatte alaa rabbiiti. Akkasitti guyyaa jumaa kana ka dhufe ghufira lahu maa taqaddama min zambii. Dilii isaatti dabarte rabbi subhaanahu wa ta'ala isaaf araarame. Hadiisa biraa keessatti sawaaba soomana amataa harkate jee. Arrumaan tana dhiqatteetuma urgeeffattee waan rabbi sii laaffise akkasitti gartee haxirallee gartee godhattee gama masgiidaa dhiyaattee oggaa taayyaa masgiidaa salaattee khutbaa dhageeffatte. Ka imaammata keetii fi silkii teetii fi gama siqii fi as siqiin jenne xiqqoo ka keessatti naasoo. Salaatee ka deebi'ee sawaaba soomana amataa harkataa. Sawaaba gartee salaata amataa harkata akka nama amata salaatee. Akka nama amata soomanee rabbi isaa kataba. Warra akkasii rabbi katabeef rabbi si haa godhu. Warra rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasii katabeef rabbi si haa godhu. Hunda keessanuu guyyaa jumaa kanaa guyyaa rabbii keessan nu araarame rabbi nu haa godhu. Guyyaa rabbi subhaanahu wa ta'ala keessatti nuuf araarame rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi nu haa godhu. Naaf isinillee rabbi nu haa araaramu. Wanni waa hunda karra kadhattan nagee kadhadhaa. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam nagee kadhata. Qureeshiin illee waggaa gartee ni'imaasaa irra lakkaawwatu. Li'ilaafi Qureeshiin ilaafihim rihlata shitaa'i wassayf. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سورة فسر مراف سورة الفيل فسر مقبا. سورة الفيل فسر مقبا. وين يا ربي سبحانه وتعالى وبدبته ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميم بحجارة من سجيل فجعلهم أكسي شمبرو أرجي وان تك تك ربي سن راجيلتو. آمين جي. ربي سبحانه وتعالى ربي كم تبقى يركتين ربي جرما ربي اللي جرابه قريشين بيتي خبادي تكوته هقاسي أبراء يمني أرض ولك أبي كعبة تنان جيسجي ichi qaceele Qureeshiin maal taate kaabaa kophaa dhiifteetuma abbaa kiyya gaara seente. Oo gaara seenuu ni beektami? Gaara seente abbaa kiyya bakka namni itti gootan awwallee gaara. Isinii gaafa akkasii gaara seenteen jee. Hoggaa seentee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni jira ni tumsa amma qaceeloo si dhaqqaba jechuudha. Maal godhe Rabbiin dubbiin takka takka ol ka'an malee himuun taatu. Akkasitti maal godhe Rabbiin shimbirroo ergate jechuudha. Dhagaan shimbirroon fuutu haa akkamii shimbirroon ota akkamiin numan beektu. Jara keenya numan beektanii. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabii keenyas gaafa san dhalachuu deema. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fil. Hin garree hin beekne yaa Muhammad. Akka Rabbiin kee dalaga hin garree eenyutti bi ashaabil fil warra arbaatti. Alam yaj'al kaydahum في تدليل مغرتي ملي ملايسان كاباجي سدلغن هونغو خيستين غوني وارسل عليهم طيرا شنگلو تريغلتو زادت تقيل يبقى مقاغي تير كتب مادا آمد جبال بلو بلو يتي دغا شنگلو سر مولت غابا كيا لفه هند ياسفتا اكسي وا تك تك سي اكسي راو موسلا وامين جي نما tokko tokkollee waan akkasii hafeessu jira amma. Nama akkasii immoo nama tokko tokkollee waan akkasii hafeessu jira. Akkasii rabbi isinirraa irraa haa buusu. Wallaahi rabbi dandeettii qaba. Wani quraana keessatti kana qalaatuuf taa'e hiraarii miti. Taa'e afaan tuuli akka nama rabbi hin qabne hin godhatin jechuudha. Kana qara'ii rabbitti himadhu jechuudha. Nama tokko tokkollee shimbirroo akkasii hafeessu jira. Bakkuma inni ciisu shimbirroo akkasii rabbi isinirraa itti haa ergula. Waa kan taateef waa guyyaa taateef adawwi islaamaa kan shimbiroo rabbi shimbiroo hin jirtu ammaas. Ni jirti obboleessa kiyya. Faru booka shimbirroo godha godha shimbirroo shimbirroo godha. Akkasii rabbi isin irraa haa nyaachuu baqee. Yoo amiin jette simaaf qeebalamti yoo uste immoo sumatti uste silaa'u. Akkasii shimbirroo rabbi isin irraa haa jechuudha. Shimbirroo rabbi isin irraa haa jechuudha. Shimbirroo rabbi isin irraa haa jechuudha. Nagaya keessan ka biyyaa ka alaamanaa ka diinagdee rabbi isin haa kennu. Ka diinagdee rabbi isin haa kennu. Ammoo laan nabiin alayhi salaatu wassalaam adawwii qunnamuun hawwinaa jee. Ee karan namaa baatanii xaaxxaa hin jeenaa jechuudha. Ee karan namaa baatanii xaaxxaa hin jeenaa namni islaamaa ibda qaba. Humnallee yoo qabaate ibda qaba. Namillee yoo si balleesse ibda qaba. Namillee yoo ahla sunna wal jamaan nama akkami nama osoo diinirra gayyaa'u Allahumma ghfir li qawmi. Yaa Rabbi ummata kiyya araarame jettani ahla sunna wal jamaan taxaaxaa jettu miti beek. Kanaafuu insha Allah hoo kana gaaya abbaa kiyya. Warri hawwadaa kun qabu fadhaadhi mirkaanaa waan ta'eef. Insha Allah Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra Rabbi milkeessa suufii keenya dhiisi. Warra akkasii Rabbi milkeessa Rabbi si haa godhu. Yaada muraada kee Rabbi si haa guutu. Du'a isiitanillee Rabbi si haa qeebalu. Akkasin nagiyaan bobbaasee Rabbi si haa galchu. Biyya teenya ta Falastiin sanillee Rabbi nu haa tumsu. Akkasin nasrii Islaamaallee as Rabbi haa siisu. Nama harkaa teessan jibbullee. Nama namuma hooyitaa beekaa'ee deemuu fi nama Rabbiin tokko Muhammad ergaa isaatii jiru jibbuu jira. San gartee obboleessu taata sara Rabbi isin irraa dabarsu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.